Qaafa Oromoo ta'anii bu'aasaaniif jedhanii waan hin fakkaanne fakkeessanii shiraaf warri carraaqanii hojii diinaatii gochaan isaanii kan jibban tokkummaa saba isaanii hin bari'u se'anii maaliif akkas ta'u ofii halaala ta'anii qabsaa of fakkeessanii sammuu dabaa qabatanii haqa jiru dabsuu kanneen yaalanii kan boriif yaaduu dhiisanii sammuu lukkuun maalumaaf yaadanii bal'isanii yaaduu dhiisanii qabsootti gufuu kan ta'anii maaliif akkasumas keessaa fi halaan shira yaadanii sabboona haqaa kan jibbanii maaliif hin hubatanii keessa deddeebi'anii seenaa isaanii xureessuu dhiisanii osoo sabboonummaa horatanii maaliif akkasumas keessaa hirmaachuu dhiisanii alaaluma ta'anii quba namatti qabanii utuu akkas ta'ee jedhanii oduu qofa qabatanii sabboonummaan duwwaa ta'anii kan biroos kakaasanii ammeenyumaan deemanii dhiifaman godhu seenaan yakka isaanii isaan isaa beekkatan shira ofii hojjetan maaliif akkas ta'u hojii jabaa hojjetu sabboonummaa balaaleffatu maaliif hin callisne arraba isaanii hin taane erga qabsoomfeene maalumaaf summii darbatu bari'uu ni naftu kan isaan salphistu maaliif akkas ta'u kan borii dagatanii faallaa kaayyoo kan deemanii beekaa haqa dabsanii kan dabrirraas hubatuu didanii bu'aa isaaniif amuummatanii isatu nu baasas jedhanii sammuu xurii warri yaadanii kun isaaniin baasu tasuma haa hubatan yeroo nammuma waan hojjetan hunduma. Hin hubatanii laata kan akka Daggafaa Abdiisaa, kan akka Saamu'eel Dheeressaa kaayyoo isaanii hubatanii sabboonummaa kan jabeessanii bu'aa isaaniis dhiisanii qabsoo kanaaf kan of kennanii dirqama seenaa hubatanii fakkeenya gaarii kan ta'anii haa beeku seenaan hojii isaanii. Sinargilume. Awa.